Wanni garaa si nyaatu daa'ima abbaa ija keessa laalaa jiru kanaa fi harmee abdiin gubatee dhageenyaan boossu kanaadha. Anaa gubatu ka ani isa gubate be hin barre be anaa gubatu ani isan seene anaa gubatu. Abshira, abshira umma, abshira, abshira, abshira. Inshallah Abdin Raggaasaa fayyeetini Fayya. Deeggarsa isin barbaadan hunda isinii godha biiznillaahi ta'ala dhufe. Rabbi jedhe yoo Rabbi jedhe. Jaalalli abbaa fi ilmaa hidhaa adda qabam. Abbaan ilma isaatiif gaaddisa, gorsaa fi jajjabina jireenyaati. Ilmi immoo abbaa isaatiif gammachuudhaa fi abdii boruuti. Abdii kiyya Rabbiin ilma kee irratti Rabbiin si haa qusatu, waan ati keessa jirtu keessaayis Rabbiin si haa baasu jenna. Fayyaa bareedaa Rabbi si haa deebisu siin jenna. Daa'imnummaan isaa kunimee garaa isin hin nyaatu? Maal dhaloonni akkas garaa jabaatu? Abbaa malee haa guddatu jettanii yaaddu? Inshaa Allah yaa warra garaa jabaatu, abdiin ni fayya. Inshaa Allah abdiin ni fayya. Haati mana isaadha rafi abbaa warraa koo jettee raffiftee, kushiinatti immoo zayitii danfistee fiddee itti naqxee miti. Waan isiin itti naqxeef Rabbumatu beekam. Mana keessatti rakkattee mootarii laata waan biraatu duuba jira ka jedhu Allahu aalam, Rabbumaaf dhiifna malee waan haadha manaatii fi abbaa manaa dubbachuun inuma ulfaatam. Garuu dhaloonni akkana garaa jabaatu maaliim? Ilma namaa sanuu nama miidiyaa irratti dhageettii guddaa qabum akkasanii duniyaa irratti azaaba isa dhamdhamsiifteem. Namni abbaa qabu, namni adeeraaf eessuma qabu, namni akaakayyuu qabu, namni obboleessa qabu, namni fayyaa qabu, namni ilma namaa irraa dhalate, haati warraa abbaa warra ofii irratti, ilmi namaa ilma namaa irratti, abbaan manaa haadha manaa irratti akkamitti gocha bineensummaadhaa san raawwate jettanii hin yaaddanii? Isinoo akkamitti nama darara keessa jiru kan ofii isaatiifuu gubatee qaamni isaa jijjiirame kanam hamtuu biraa irratti fe'uu barbaaddu? Mee akkamitti issey itti xiqqaata fa'aa jettanii barreessitu? Yaa ilma namaa, kan abditti itti xiqqaata malee kun ittiin guddatu jettan, ka inumaa kana caalaa miidhamuu qaba jettan, gara jabeenyi keessan wallaahi ilma namaa miti, bineensa caalaa garaa jabaattan. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa namummaa isin keessaa fuudhee qalbii namummaa isin keessaa gate Rabbi isinii haa deebisu jenna.